Wayastakhlif bakka buusa min ba'dikum isin boodaan maa yashaa'u abbaa fedhu bakka buusa jechuudha. Man yashaa'u jechuu beekadhu. Inna rabbaka la sarii'ul ciqaab. Haqaan gabbaram rabbiin kee gooftaan kee uumaan kee la sarii'ul ciqaabi daddafaadha jechuudha qixaanni isaa. Wa innahu akkasuma wajjin lagafuurun hedduu namaaf irra dabra. Rahiim rahiim nama ammas hedduu rahmata namaa godha. Isaa gaditti ka biraa gabbartu. Maa lakum min ilaahin ghayru. Isiniif hin jiru gabbaramaan biraa. Afalaa tattaquuna rabbiin sodaattanii maal taatan dallansuu rabbiin sodaattanii. كتاب الله دستوري وخير الخلق. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, dhaabbatni Milkii Booruu kan hawaasa fayyaduuf dhaabbate akkuma maqaan isaa ibsu Milkii Boru. Beekumsaa fi gorsa guyyaa booruu nu fayyadu kan ittiin milkooynu bifa adda addaatiin hawaasa bira gahuuf tattaafachaa jira. Arraas bifa bareedaan tafsiira yookiin hikkaa Qur'aanaa bifa sagaleetiin isiniif qopheeysaa waan jiruuf akka qooda irraa fudhattan isin afeeraa jira. Qopheessaan tafsiiraa Sheikh Muhammad Ali yookiin Asabot bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Akka lakkoofsa Hijratti ammoo bara 1442. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تفسير سورة الفاتحة. Yogguu Qur'aana qara'uu deeman dura wanni qara'an أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma'anaan أعوذ jechuudha ni maganfadha. Shayxaana darbamaa sanirraa hin maganfadha. Hamtuu inni qabu shayxaana darbamaa sanirraa hin maganfadha. أعوذ أعتصم dallaan fitti ijaara shayxaana darbamaa sanirra ka nama waswaasu waswaasa nama keessa naqu san ka rabbiin rahmata sarraa darbisan sanirraa hin maganfadhaa. Yogguu Qur'aana qara'uu deeman أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhan. Kunis ji'uun barbaachisaa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله maqaa haqaan gabbaramaatiin eegala. Allah maqaa haqaan gabbaramaati. Ka haqaan gabbaramu jechu. Hoggaa akkana jennu ka dogoggoraan gabbaramuu jira. Ee, hedduu onni dogoggoraan gabbaramuu jira. Ka haqaan tahin ka gabbaramuu jira. Taabota, Laata, Uzzaa, Manaat kana hundaa jira wanni namni gabbaru rabbii gaditti. Amma Allah jechuun هو المعبود بحق هو المستحق للعبادة ka ibaadaa haqa godhatu isuma qofa jechuudha. Allahuma qofa. Saniinin gargaarsifadha. Maqaasaa saniini eegala. Maqaa Allah kanaan eegala. Allah kanaan nam tokkoleenuu ka yaamamu hin jiru. Haqaan gabbaramaa qofaatu yaamama maqaa isaatu. الرحمن الرحيم ka hedduu rahmata namaa godhu. Mu'minaaf ka rahmata godhu. Kaafiraafis ka rahmata godhu. Munaafiqaafis ka rahmata godhu. Gaarii fi hamaa cufaafuu ka rahmata godhu. Hedduu jechuun rahmata hedduu. Maqaa Rahmaan kanaan tokkollee nu yaamamu hin jiru. Haqaan gabbarummaatu yaamama Ar-Rahmaan Ibrahim Ar-Rahmaan jennu. Ar-Rahiim ka hedduu rahmata namaa godhu. Mu'minaaf duniyatti isaan qaceelchee aakhiratti akka jannata argatan ka godhu. Duniyatti hoggaa duniyaa irra jiran isaan qaceelchee karaa haqaan gabbaramaan jaalutu sanitti qaceelchee ka isaanii rahmata godhu jechuudha. Maqaa rahiimiin namni yaamamu heddu. Ammoo rahmaaniin ka yaamamu haqaan gabbaramaa malee hin jiru. Rahiim ka je'amu nama cufa namaa hedduu ni jedha nama gaariis. Abaluun kun rahiimii bar ni jedhan. Ammoo rahmaan hin jedhan naman. Alhamdulillaahi faaruun ta haqaan gabbaramaati. Ka faaruu haqa godhatu. Isuma jechuun wal mustahiqqu lissanaa'i. Ka isa faarsuu haqa godhatu. Rahmaan ka haqa godhatu Allah jechuudha. Allahuma qofaatu faaruu isaa maltu isa faarsuu haqa godhatu. Nam tokkolleenu akka isatti faarsuu haqa hin godhatu. Inni maaliif bifti isaa hundi guutu tanamaa irdhu. Hanga fedhe yoo gaarii ta'es gaariin isaa sun irdhu. Ammoo haqaan gabbaramaan bifti isaa hundi nama fakkaatu bifa guutu. Rabbil caalamiin inni rabbii aalama cufaa ha ta'e. Gooftaa isaan cufaa ha ta'e. Ha isaan san hunda qabu. Ha qananii isaatiin isaan san hunda guddise. Rabbi jechuun gooftaa jechuudha. Rabbi jechuun uumaa jechuudha. Rabbi jechuun qabaataa jechuu ka qabu. Aalamni cuftinuu isa qaba. Aalamni hoggaa jennu maqaa waan rabbi malee jiru. Insiinis, jinniinis, malaayikaanis ka waan hundaa aalama cuufe isa jechuudha. Isaantu uume gooftaan isaa ka uume uuma kan hundaa'u isaatu uume jechuudha. Aalama kana uume gooftaa aalamaati. Maqaa isa malee jiru jechuudha. Rabbii ni jedhan ammoo namaanis rabbi haadha daar ni jedhan abbaa mana kanaa ni jedhan. Abbaa makiinaatiis ni jedhan. Rabbu haadhi sayyaaraa ni jedhan. Rabbu haadha albeeytis ni jedhan. Ammoo gaa aalama cufaaf rabbii ta'e isuma qofa. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim hiikan isaa akkuma reefu jenne san. Ar-Rahmaaniin ka hedduu rahmata namaa godhu. Nama gaarii fi bada'aafis. Nama mu'minaatii fi ka kaafiraatis. Ka mu'mina ka faasiqaatis. Faasiqa munaafiqaafis ka rahmata godhu. Rahmata godheetuma badii isaan dalagan san ittiin jarjarsu inni obsaadhaa ittuma dhiisa. Allahu yumhil walaa yuhmil. Haqaan gabbaramaan ni tursiisa ni dhiisa. Namatti hin jarjarsu adaaba san qixaaxa san namatti hin jarjarsu. Booda aansa jechuudha. Badii isaan dalagan jecha. Kanaafuu Rahmaan hoggaa jenne nama cufa qabata jechuudha. Insiis ni qabata, jinnis ni qabata. Qaceelaas ni qabata, badaas ni qabata. Kan hundaafuu rahmata godhe jechuudha. Rahmata hedduu. Arrahiimiin kan mu'mina qofaaf rahmata godhu. Hoggaa jiran dachii tanarra hoggaa jiran karaa rabbiin jaalatutti isaan qaceelchee karaa jannata isaan naqu sanitti qaceelchee isaan milkeessee aakhiratti illee ka rahmata godhuufii jechuudha. Rahiimin mu'mina qofaan jechuudha. Maaliki yawmiddiin qabaataa guyyaa qiyaamaa san kate guyyaa jazaadhaa guyyaa galata galfamu namu abbaan gaarii dalages haamtuu dalages hisaaba guyyaa sanii argatee waan dalagan sun hundirraa gaafatamee abbaan gaarii dalages gaarii saniin galata galfamu ka hamtuu dalages hamtuu saniin galata galfamu. Galmee jira kitaaba keessatti fi kitaabillaahi yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaaha. Galmee namaa jira abbaa gaarii dalage ta isaa katabamtu galmee san keessatti. Abbaa hamtuu dalagees ka san irratti katabamtu galmee san keessatti. Tanaafuu dalagaan namni dalagu hundinuu ni teeysiif namaaf teeysi jechuudha. Guyyaa qiyaamaa isa hoggaa dhufe gaan namoonni ni hisaabame jechuudha. Wanni maaliki yawmiddiin jenneef maali? Qabaataa guyyaa sanii. Guyyaa kaanis maali? Guyyaa kaanis uma qabu inni. Ee maaliku dunyaa wal aakhiraa inni qabaataadha bar. Khaaliqu samaawaati wal ardii bar inni ka dachii samii fi dachii uume sanii bar. Ka waan isaan lamaan keessa jiru saniis uume bar. Ka waan isaan keessa jiru kun taligaan isaa bar ka taligu. Ka jeesu. Ka jiraachisu. Ka kennu. Ka dhoorgatu isa. Maaliki yawmiddiin qabaata guyyaa qiyaamaa sana. Wanni akkana jennuuf duniyaa tanarra hoggaa jiru namuu qabuu jira gaa namuu maalika waan ifii qabuu jira. Ammoo guyyaa san ka qabu ka galata namaa galchu warra gaarii dalageenis galata san gaarii san ka galata galchuuf milkeessee ka jannata naqu warra hamtuu dalages hamtuu saniin ka galata galchee fi adaaba naqu ibidda naqu sababaa isaan dilii dalaganii ka ibidda naqu warra gaarii dalage gaarii isaan dalagan saniin isaan milkeessee ka jannata naqu gaarii afaaniin dalagan haa taatu Ta hujiidhaan dalagan haa taatu, ta lamaan lachuutumu dalagan haa taatu, ka isaan milkeeysee jannata naqu. Qabaataa guyyaa sanii jechuudha. Iyyaaka suma qoftiidha. Na'budu. Iyyaaka na'budu suma qofti gabbarra. Nam tokkollee si wajjin hin gabbaru. Jinni haa taatu, malaaykaa haa taatu, ergamoota haa taatu, nabiyyoota haa taatu, warri awliya jedhan kanas haa taatu, ha gabbarru suma qofa gabbarraa. Ibaadaa suma qofa qulqulleessinaa. Ibaada jechuun ismun jaami'un limaa yuhibbuhu Allahu wa yardaahu min al-aqwaali wal af'aali al-zaahirati wal baaxinati. Ma'naan isaa maal jechu? Ibaada jechuun waan maqaa tokko hawaa hundaa wali qabatu. Waan namni waan Rabbiin jaalatu wal qabatu. Warni Rabbiin jaalatu sun waan afaaniin je'an haa taatu. Waan dalagan haa taatu, ta dalagaan mul'isan, ta mul'attuu fi ta dhukattu haa taatu. Waan Rabbiin jaalatu, waan Allaahni jaalatu haqaan gabbarman jechoota afaaniin je'an san haa taatu, ta qaamaan dalagan haa taatu. Amma salaata hoggaa salaannu qaamaan tare. Aqwaaliinis keessa jira. Ka qara'e faatihaan tun aqwaala sani ha. Bismillaahi irraa qabi hanga waladdaaliin jennutti waan dalagaan afaaniin jedhan jechuudha. Waan Rabbiin jaalatu. Kaan salaata kana immoo ol kaanaa gad teenya jilba qabanna adda teenya lafa keenya ol godhanna lammeeysaadha sujuuda adda teenya lafa keenya akkasumatti hanga salaata assalaamu alaikum jennee fidhutti dalagaadha tunis ol kaanee gad teenye salaata keessatti. Akkasumatti gaa hajjiinis waan qaamaan dalagan, waan afaaniin dalagan, waan horii illeen dalagan. Zakaan ifaan waan horiin horiidhaan dalagan. Kun horii sanis rabbumaa jecha kennan warra saddeettan saniif. Akkasuma gaa ibaadaan hedduudha. Wa iyyaaka nasta'iin suma qoftiidhaani gargaarsifanna. Suma qofa malee nam tokkollee nu ka gargaarsifannu hin jiru. Asitti imma akka jedhaniin warri balaagaadha akka jiru. Taqdiimu maa haqquhu taqdiimu maa haqquhu ta'khiir. Waan silaa booda aanuu qabu dura dursuun waa hedduu ma'anaa hedduu kennaa jedha. Suma qoftii jechuu kan amma. Eessarraa arganne? Iyyaakaa kanaati na'budu dura dabre. Silaa na'buduka jechuudha. Ni gabba si gabbarra jechuma ta'a hoggaa na'buduka jennu. Nasta'iinu bika hoggaa jennu sumaanii gargaarsifanna jechuudha. Ma'anaa amma hiikkaa amma akkana jechuun kennu kana hin kennu. Iyyaakaan dura dabruun iyyaaka na'budu iyyaan dura dabruun iyyaaka dura dabruun iyyaaka nasta'iinu jechuun kuni maal jechi nuu kenna? Waan silaa booda aanuun barbaachisuutu dura dure dura dabre har'a. Saniifuu si qoftii jechu tokkollee sitti hin idaanu. Kaa'inan man kaana namuma tahee haa ta'u, ka ta'e cufaaf haa ta'u, malaayikaa haa ta'u, insii haa ta'u, jinni haa ta'u, nam tokkolleen hin gabbarruu nuti isuma qofaa ibaadaa qulqulleessinaa jedhu. Wa iyyaaka nasta'iin jechuun suma qofaani gargaarsifanna. Haa gartee waan itti haajamnu duniyaa fi akhiraa keessattis suma qofaan gargaarsifannaa kan nu gargaaru suma qofaa jechuudha. Kun haqa Rabbiiti amma. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin hoggaa jennus waan kana hundaa'u ka uume isaa isaa qabaa jechuudha. Kunis hoggaa jennu suma qofa gabbarraa ka biraa si wajjin gabbarru suma qofaan gargaarsifannaa ka biraatiin gargaarsifannuu jechuudha. Haqa Rabbiiti kunis. Ihdina siraat ihdina nu qaceelchi kararra nu kaayi. Ihdina nu karaarra nu ihdina nu qaceelchi. Tawfiiqa nuu kenni. Karaa as-siraata karaa al-mustaqiim qaceellu'oo sanirra nu kaayi. Irshidna yaa haqaan gabbaramaa nu qaceelchi. Karaa kam? As-siraata al-mustaqiim karaa qaceellu'oo sanirra nu kaayi. Karaa qaceellu'oo sanirra nu kaayi. صراط الذين أنعمت عليهم خرا ور أتي إساني قنانيفت سن سنر نخاي ور إسان قنانيفت سي توكيتشوم سودان سي گبرودان يا وان أتي جتين سن جلبو تمودا وان أتي الرا أورجمت الرا أورجمودا Ibaadaa siif qulqulleessuudhaan, waan dalagan hunda siif jecha sii qulqulleessuudhaan karaa orma saniirra nu kaayi. Minan nabiyyiina ormi sun nabiyyoota irraa ka ta'e warra Rabbiin erge irraa ka ta'e. Wasiddiiqiina warra Rabbi dhugoomsu irraa ka ta'e sun. Washuhadaa'i karaa orma karaa Rabbiitti if wareege san irraa ka ta'e karaan sun. Warra gartee jihaada godhe, qabsoo godhe, jecha Rabbii ol taasisuudhaaf kana biyyoota jala deeman, ka waan Rabbiin je'e jala butaman, karaa san nu qaceelchii, karaa warra ati isaanirra qanniite sun karaa eenyuti? Karaa nabiyyootaa. Karaa warra dhugaa dubbatu, warra si dhugoomse. Karaan sun san ka ta'e. Maali gaa warra si dhugoomse, sitti amane, nabiyyootatti amanan, ka waan Rabbiin je'e jala deeman san karaan sun ka ta'e jechuudha. Ka san dura ka san karaan sun karaa eenyuti? Karaa nabiyyootaati. Dura karaan dhugaa nabiyyootaati dura. Eegasii hoo karaa Warra dhugoomsuu Rabbi. Warra Rasuulatti amane hedduu warra amane jechuudha. Siddiiqa jechuun gaa. Warra hedduu dhugoomsu Rabbi. Washuhadaa warra karaa Rabbi karaa warra gartee Rabbiitti wareege jechuudha. Shuhadaan kan warra karaa Rabbiitti wareege. Karaa isaanii jechuudha. Rabbiif jecha qabsoo ka godhan. Diin dhaabuu jecha ka qabsoo godhan. Lubbuu isaanii ka wareegan, ka if kennan, wassaalihiina karaa warra saalihtootaa, ka gaarii dalagan, gaariin waan afaaniin ja'an taati, gaariin waan humnaan dalagan, qaamaan dalagan taati, gaariin lachuu ni qabatti ammas. Jecha namni ji'us, dalagaa namni dalagus ni qaba. San jechuudha. غير المغضوب عليهم karaan sun karaa warra Rabbiin itti dallane sanirraa kan tahin. War maghduubiin warra beekee kararraa maqe jechuu. Wanni kun qara'anii kitaaba keessan ni beekan. Akka nabiyyiin kun ka Tawraat keessa jiru tahe san ni beekan Yahudaan. Ghayri al-maghduubiin eenyu baana Yahuda. Warra haqa beekee jalan deemin. Warra haqa beekee ittin amanin. Akka nabiyyiin sun ka amma gaa rabiyyiin kuni nabiyyii Rabbiin dubbate Tawraat keessatti ka dubbate san annabiyya al-ummiyya je'ee ka Rabbiin dubbate san Tawraat keessa ka dubbate san nabiyyii ummiyyi kan qaraane kan kataabne bifa isaati kun akka san ta'e ni beekan. Yogguma inni ergame Arabarraa tahuu argan haasidummaadhaaf itti amanuu didan. Wanni itti amanuu didaniif maal? Nabiyyoonni isa dura ergaman hundinuu irra guddaan isaanii Banii Israa'il irraa ergaman. Yoggaa immoo Banii Israa'ilii mi Arabarraa ergamuu ta'an haasidummaaf itti amanuu didanii. Abdallah ibn Salaam fa'aati itti amane immoo. Kitaaba isaanii san keessa jira. Bifti rasuulaa tun bifti Muhammad rasuulli keenyaa kun kitaaba Tawraat keessa jiran. Maal je'ee Rabbiin bifa godhe? Yahuudarraa warra akka ilmaan ilma isaanii beekanitti warra beeku jira jechuudha. Muhammad kana akka inni rasuula san ta'e warra beeku jira jedhe. Rasuulli ni gaafate du isinirraa ni gaafatan. Duuba Qur'aanni kana ja'a isin akka gartee inni ilmaan keessanirra ni beeytanii jedhanii gaafatan. Ee ni beeynaa akka inni sun nabiyyii san ta'e. Ilmaan keenya shakkillee ni qaamnaa sadiiroo jaartin tun ka birarraa fuute moo numarraa fuutee ni shakkinaa. Kana Rabbiin dubbatee hin shakkinuu jedhan. Abdallah ibn Salaam faan. Waladdaaliin karaa warra jallatee wallaalan jallatee odoo humaan beekin ka jallatee sun eenyu warra nasaaraa ka Iisaadhaan Ilaaha jedhan gabbaramaa jedhan Rabbii gaditti. Ka Rabbiin sadeen sodooni Iisaan tokkoo sadeeniti ka jedhan. Ka duraa Ilaaha, kaan Iisa, kaan Ruuhal Qudsi jedhan. Amantii isaanitu kas jedha. Tawra Injiiliitu kas jedha, Injiiliitu kas jedha jechuu miti ni jirjiiran. Ka amantii nasaaraa jirjiiri pooliis nama jedhan Shaa'uul nama jedhan tokkoo jirjiiri. Shaa'uul ka jedhan tokkoo jirjiiri. Duraan ummata kanaa loluudha ture. Booda immoo ka'eeti nan baasu je'ee karaan kun ummanni didee jala deemuu dinnaan bar eeda Iisaan na dhufeeti karaan kiyya kun gaariidha. Karaa kanatti orma yaamisi naan je'ee isaan jedhe. Yoggaa inni kana ji'u akkasitti garagalanii Iisaa gabbaru seenan ilma Rabbiiti je'anii sadeessaa tokko sadeessaa sadiin jara sadeeniiti je'anii Iisaa gabbaru deemu seenan jechuudha. Eega amantii isaanii duraa badde. Shaa'ulii balleesse nama Shaa'ul jedhan tokko sanii duraa balleesse. Yahuuda inni ummata kana fixee hedduu lakkoorra fidee ammoo ummanni amantii isaanii san gadhiisuu didan. Booda karaa kanaan itti dhufe sossobaan itti dhufee Iisaan na dhufee ni booya ammoo cubbuu sanaan booya kijibaan booya Iisaan akkana naan jee akkana naan jee jeeti amantii akkasii jirjiire. Tana kitaaba san keessa argatuu ni dandeessanii amantii eenyu jirjiire argatuu ni dandeessan gaa warra firaq firaq al-adyaan كتاب الموسوعات العلمية خجوتك موسوعات والموسوعات والفرق الأديان خجوتك كجرا مجلد 2 إسا خيسا أرغتوني دنديسا. Mawsuu'aa san keessa argatuu ni dandeessa. Waan amma jiru kun akkamitti Yahudan diin ifii jirjiirte, akkamitti Nasaaran diin isaanii jirjiiranii, eenyu jirjiire, gaafamirraa jirjiirte. Akkasi beekan karaa jara sadiin. Amma gaa karaa wanni nuu mul'atu kitaaba as keessatti waa sadii jechu. Karaa warra qaceelloo jenne kuni karaa jannata nama geessu, karaa nabiyyootaati. Karaa warra Rabbi dhugoomsuuti. Karaa warra shuhadaati, warra karaa Rabbitti if wareege. Kun karaa gaariiti jechu, saalihtoota. Ka gaarii tan gama Rabbiitiinis, gama hawaasaatiinis, lubbuu isaanittis ka gaarii dalaganii, warra isaaniitiin wajjin warra gaariin beekkame, bifti isaanii ka kana taate je'e. Kaan ammoo gaa karaa warra Rabbiin itti dallanee jenne, yahuuda sun. Sadeessaan karaa yahuudaadha, nasaara'a. Nasaaraa karaa warra wallaala, wallaalan jallatan jechuudha. Yahuudaan ammoo Tawraat beekti. Warri Injiil kun Injiil ni jirjiiramti. Shaa'uuli jirjiire, akka gaariittis ida'ee, irraayis ida'ee, hedduu irraayis bakkaas jirjiire, akkasitti Shaa'uulis kitaaba san balleesse. Amma gaa karaan dubbatamee as keessatti karaa sadii jechuudha. Karaa Islaamaa, karaa mu'mintootaa, karaa qaceelloo. Kaan karaa jal'aati jechuudha. Duraa Yahuuda karaan lammeessa Yahuuda. Sadeessaan Nasaaraa san. Ka duraa karaa mu'mintootaati. Karaa nabiyyootaati. Karaa siddiiqtotaati. Karaa warra if wareegeeti. Karaa saalihtootaati. Karaan duraa. Lammeessaan karaa Yahudaati. Sadeessaan karaa Nasaaraati. Kana fakkaatti gaa Faatihaan tuni. Eegaa isiin maqaan siidhaa akkuma reefu dabarsetti maqaan siidhaa maali? Faatihaa jedhanii. Maaliif Faatiha jedhaniin? Isiidhaatu Qur'aana hoggaa qar'uu deeman isiidhaan Qur'aan isiin eegala jechuudha. Dura Qur'aanaati isiin ta dura buute. Ammaas masaanis ni jedhanii maqaa isiiti. Waan isiin deddeebituuf, salaata hunda keessatti waan deddeebituuf, salaanni isii malee fayyaan ta'u. Isiin bu'ura salaatarraa tokko jedhamti. Imaama hoggaa ta'es ni qara'a. Salaanni isaa fayyaan ta'u namaaf imaama ta'uu hin danda'u hanga isii qara'utti. Warri isa boodaan salaatus dirqama Faatihaa qara'uun. Warri kophaa salaatus Faatihaa qara'uun dirqama. Warri sunnaa salaatus Faatihaa qara'uun dirqama. Tanaafuu isiin wani masaani jedhaniif ta deddeebitu jechuudha. Ta deddeebituu jechuudha. Salaata raka'aa hunda keessatti ka deddeebituu jechuudha. Tanaaf akkas jenneen gaa isiin ummul Qur'aan isin jedhanii. Haadha Qur'aanaa. Qur'aanni hundinuu isit deebi'a. Maaliif? Qur'aanni tawhiidul rububiyyaa dubbata. Tawhiidul uluhiyyaa dubbata. Tawhiidul asmaa'i wa sifaat kana dubbata. Amma hoggaa Allaha jennu haqaan gabbarama. Tawhiida uluhiyyaa san. Rabbil caalamiin hoggaa jennu asmaa wa sifaat. Asmaa kun. Maaliki yawmi ddiin hoggaa jennee bifa isaati kunis. Guyyaa san qabu jechuudha. Arrahmaan Irrahiimiin maqaa isaati kunis. Tawhiidul asmaa'i. Ammas siftiniis keessa ni jirti bifaas. Tawhiidni sadii jenna. Tawhiidul rububiyyaa. Rububiyyaa Rabbil caalamiin hoggaa jenne immoo rububiyyaa keessa jira. Allah hoggaa jenne immoo gabbaramaadha jennee tawhiidul uluhiyyaa keessa jira. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim hoggaa jenne maqaa maaltu keessa jira? Tawhiidul asmaa wa sifaat. Kana hundaanuu Qur'aanni kana dubbataa, waan Qur'aanni dubbatu san hundaatu keessa jira jechuudha. Ummul Qur'aan wanni jennuuniif. Wanni Qur'aanni dubbatu tawhiidul uluhiyyaa fi tawhiidul rububiyyaa fi tawhiidul asmaa wa sifaat. Tawhiidul rububiyyaa jechuun isa tokkichoomsu, uumaa inni uumeen isaat uume jennee isa tokkichoomsu. Tawhidul uluhiyyaan isa tokkichoomsu, gabroonni gartee dalagaa dalagan saniin isa tokkichoomsu. Isa qofa gabbarra jechuun amma maal? Tawhidul rububiyya. Isa qofa malee ka biraan gabbarru hoggaa jedhe tawhidul uluhiyya, rububiyyaa miti. Tawhidul uluhiyyaa jedhamti. Wa iyyaaka nasta'iiniin tawhidul uluhiyya. Kunis tawhidul uluhiyya. Isuma qofa gabbarra jechuudha.